Juwaadeef afaan Tufaan kaawwanii. dila kana guutuu yoomiin massa'ee fixa obboleetti. Yoomiif faradaa yoom dalaydee fixa faradaa. Faradaa yoom dalaydee fixa massee dafi. Waa fitina. Ol ka'i. Ol ka'i kana maatti massee. Safaa taasisa dafi. Dafi. Rigi callatti. Tumame akkamii baa qalamni kun Qalamni akkamittiin baasa? liifaa fi ispoonjiin sii fidee dhufu akkatti ba'u si garsiisa. Waa fitinaan na qabattee hidhaa dhaabbataan maan dhufee. Amma gaa akki gootu caalaan bilbilli isaa cufaadha. Bilbila kaaniiniin itti yaalii godha. Du'a deessa deemte isii dura na dhiibde. Ana fiidiyoo tana tagartee caalaan dalayduu keenyaa miti. Caalaan obboleessa kiyya Isii nama waggaa dheeraa wajjin nyaan an caalaan dalayduu tiyyaa miti. Ani wayi si Saahiba kiyya. arrabse caalaa arrabse. Caalaan jawaadeef dalagu jira timaamtimii fi kuduraa miikkaa hunda fuudheeti bar akkasi fiigaa mana jawaadee gurbaa qallaa san hin qaanfatu inni dhiiraa miti jette. An dhiirummaa naaf caalaan dhiira gosa akka. Sii galee miti? Furmaate akka gootan. Atummaa mucayyuma kana. Waan waraqaa dubbisee dawaan laalee Waa deemin kaasaa na dhiibtooni beekaa. Akkasii walii galaatiiti. Shagee. Akka dalayduu kiyya caalaan hin ta'in agarsiisa. An caalaan dalayduu kiyyaa miti. Fiidiyoo tana caalaan akka arku. Ani chaanaala isii irratti isii gadhiisee uummanummaan isii jala jiraatu jechuu jiruu kan. Chaanaala isii kanarratti telefoonni isii kun hin ba'u. Chaanaala isii irra gadhiiseeti. Akka dalayduu Akka caalaan dalayduu kiyya hin ta'in. Caalaan dalayduu hin ta'in isiin dalayduu kiyya taate. Uummata isii gartee Meeqa walii galtan baatii meeqa kamaltaaf? Baatii moo? Baatitti. Duraan meeqa? Duraan meeqa Meeqa dalaguutu dura? Waan takkan fadhu samaa taate furmaate maal. Meeqa dalaguutu Duraan meeqa dalagu? Kanan ijoolluma tiyyaan fadha malee waan. Caalaan meeqa naa dalaga? Dhaabon caalaan meeqa naa dalaga? Caalaa qoonqoo machu taa'ete. Qoonqoodha kaartoonaan Kalaas kaa isiin kamataa qoonqoo buqqee maal laasan. San jettee san baatu kamataa buqqee kamataa maal laasan. Firii jaalala. Gurbaa qallaa saniif qallina kiyyaan keessi fayyaa na qaba. Lafeen tiyya fayyaa na qaba. Roorroof takkaa gadi hin jenne namaas fira roorroo kun hin beekaa dhalaadha. Dubaan yoo akkam na godhu. Bifa dhalaa taateen qofa ana Ati beeka. hay. Bakka gurbaan san jiru ni beektaa. Hin beekan Bakka zakkoon jiru ni beektaa. Waada samu Bakka abdi jiru ni beektaa. Jawaade Bakka abdi jiru ni beektaa. Maaltiin beeka Hin beektu. Hin beektu. Hayyee muka gogaa isaan walii galan san muka jiidhaa dura qabiiti. Saniin ibsisa. Akkasuma walii galaadha. Akka caalaa dalaguutti kan ta'inani walii galaa dhibee waliin nyaadhee dhufa dawaa takkaan si Shaggee. Ni himtamoo bakka isaan jiran hin himtu. Samaattiin beeka furmaate maal taate maal. Annaan inji bira si adoo arqan furmaatee si ati naan baasne. Naan inji ifii finfinna kaaftaniifi ilmaan atis abbaan geessina. Ilmaan irraa fuutee isa geessa. Kai dalagad mana kana Maaliin dalagaa? Obboleetti kai gidaara kana marsee. Ayyee. Qaama maaliin godha? Qaama kee fooniif godhuu feetamoo? Hin fadhu boofaan godhate baaddi lamaan taate. Baadi laayi. Barganaan si kukkuura. Safur Kana maal feetamoo hin fadhu. ol ka'iiti Hin fadhu maal harki kana godhaniin godha? gidaara marsee. Kai gidaara marsee. Gidaara marsee? Gidaara marsee hakaarabaa turma masaatu. Tuba kaarabaa biddeena kiyyaa fi massaaris kiyyaa achirratti Kun hidhaadha. biddeena eenyuuti? Kun biddeena eenyuuti? Caalaatiitu dalayduu Jawaadeetiin jenne caalaa Jawaadeen saahiba isaa argata. Nuti maal dhabneeti namni haarisa nurraa ta'a. Kai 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 shagge kai. Wanni kana. Amma gidaaraan massaa jechuudha. Gidaara massaateef kophee tiyya listiroo godhu teessa. Gom ganaa kaawwiyyaa huccuu meeqa goota ol kai. Kai lafa irraa ol kaatu. Niin kaa kalaas. Kai shaantaa fannisi jettis kai. Kai lafa irraa massee gidaara. Yoom takkaan dhoo garte. Kai massee. Mee akkamittiin massaa? Akkatti mana arabaa masaatu san laal bakka tana faa keessaafuu gaafa ruuzaati juwaadeef afaan Tufaan kaawwanii dila kana guutuu yoomiin massaa fixa obboleetti. yoomiif faradaa yoom dalaydee fixa faradaa faradaa yoom dalaydee fixa massee dafi. Waa fitinaan. Ol ka'i ol ka'i kana maatti massee safaa taasisa dafi dafi rigi callatti. Tumame akkamii baa qalamni kun Qalamni akkamittiin baasa? liifaa fi ispoonjiin sii fidee dhufu akkatti ba'u naa si garsiisa. Waa fitinaan na qabattee hidhaa dhaabbataan maan dhufee. Isii yoom takkaan agarta. Mee maaltu maatu na gabbaasee warraan alamattuu sanaa mana taa'ee naan ringiftu. Hangara irraa cuqtee na fuura furadha. Kororoksiitti si naqeetin jira. Haa kun ola liifa kanaa baasala. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo kanallee chaanaalasii kanarratti hin gadhiisa. Intaltutu Yahudaadha. Na wajji jaartii ishee nyaataa. Achi riqi siin hin jenne guutuu kana masaa tarii qacala qacalatti qacala natti qacalatti. Woy waa fitinaan na qabattee. Fitinaan fitinaan karaa daakuu si qaban. Kalaas massaa haat baga naan Masaan masaan masee qacalatti qacala masee. Achali masee intala akka harka namaa akka mana arabaa maallaqa hortu Sarara massaa Anis jira. ruuzaa fi. Ruuzaa fi baastaa fi Ani hunda si barbaadu ruusa waan takka hin barbaadu. Dubbii teessa faana sii dalagi. Tamaam. Dalagi. Kana maati dalagi. Dalagi. Wayyaa rabbii tokkicha. Dalagi. Walqixxa isin seeta. Yoom garte takka? Yoom takkaa dhiira garte? Mee duba furmaateen hin massaa waan itti godheettu guutuu godhutti hin jira. Ijoollee tiisan idoon qoonqootti hin kannin gaduma bahee jaafa. Maal jette? Oduma qoonqootti kanneen geeleen teessirra ilmaan keessanirra qooytuu taateeti. Nama dhala ilmaan fi qoonqoo nyaachifatanii obaasanii dhuganiiti. San bira dhaqanii akkanuma dheeyxati faraja. Maal akkana dhaqeeffa? Ati barta sila akkanatti afaan kana keessa dhiitanii. Hin kukkutin maallaqa Tamam, hin ariifte. kukkutin. Yoo ati hin kafalin na laal. Tamam, Hisaaba hin kukkutin. mala kakas. Hin Amma amma maallaqa ani bite. Kalaas taate na duraa kuttee dhiifama takkittiin. Takkittiin dhiifama hisaaba kuma kafalta. Ammaanis itti mana kiyya ce'uun dhufne mana dalaguuf dhufne. Tamaam hin ceru siin hin jenne. Wallaa Mee hooma feetee hoo na godhiiti ijoollee tiyyatti immoo gaafa. hin galtu ijoollee ta'e. Duba maaliif hin dalagaan ijoollee tiyyatti na galchine akka Ijoollee ta'e bar qixaaxa keetti faradaa ta'eeti bar ganaa waa sila caalaan mana isaa jira. Nu bira ni jira amma mee mana kana ni jira caalaan. Hin jiru. Hin jiruu mee? Hin jiru. Sii jiraa mee? Sii dalaga. Kalaas. Kuduraa sii bita. Rabbii tokkicha. Kuduraa sii bita. Wayi. Juwaadeen akkuma akkana godhi siin jeetuma sii deemi. Ati Mee maaliin godhuu qaba? Amma Maaliin gidaara godhuu masaa qaba? jettee masa'ee. Gidaara masaate. Masa'ee gaa gidaara masaane. Maama si dhiisisa. Arra waan takka hin dalee. Ani tun mana kana keessa huccuu kaawiyyaa jaarsa kiyyaan goone geel nafsi hima. Ati faradaan deemtaa yoo ta'u qoonqootti hin kennin. Ani huccuun sila arra kaawiyyaa jaarsa kiyyaa Harki godhu. guutuun akkana na balbala laa masaanaan nama gidaara kana liifaan nama saasettee fi qororsiidha. Horsiisa irraa asaasiyyaan qaba alaagaan kun guutuun akkana na Maan du'in? balbala. Haa bishaan xarii nan obaase Sin furmaatee. obaasu, sin obaasu. Ani duraan namaan obaasa. Amma sin obaasu. Mana irraa baate san, mana seente san, marii itti jirtan san lafa kaayi nagee keetitti. Dubbi mee mana kami mana san maalitti hin beeku? Mana dhalaa nama bira dhaqan jenne ta'a. Achi dhaquu feetaa? Achi dhaqu fedhee. Dubartiin geereetii yaa waliin beektanii akkam Maaltu siin gee maaltu siin gee? Oromoodhaan isin? Maali isiin tun naa himi isiin tun maali? Oromoodha. Oromoodhaan mi? Eh. Kalaas na geessa haati bira. Kalaas gaa guyyaa biraan si geessaa. Amma na geessita. Amma ijoollee tiyya na garsiisi bakka Ijoollee feetu tata. naa si geessaa. Ijoollee tee ani mana kan hin beekaa? Hayattiin dhaqannaa beekati beeku baattu. Sara hamma tanaa godhi kaan Amma tana ati taramma tanaan godhini hayaata kiyya dammartee jiwaatee qallaa san biratti gurbaan gabbataan dheeraan san hi ani akka jiwaatee san na godhuuni wallaale ana tana maan godhin oduu ati hudduu tee kana walitti qabattee miila kee kaa ganda keessaan alaaf alaaf jettu Sataaqa! ganda keessaan Alla taaqa! Alla la la la. Godhis. Kalaas taaqa furmaatee garaan deemu. Alla taaqa. Alla. Sa furmaatee taaqa. Alla la la la. Aa aa. Us. Akka miila halaf halaf jettuun sanitti isaatii miti. Halaf halaf jettuun sanitti. Halaf halaf jettuun sanitti silaa miila keetii fi hudduu walitti qabdee mana kee keesse mana kee keessaa ni baata. Faaradaaf obboleeyyan lameen hedduu maaltu sana isaan silaa Saya obboleeyyan lameen kam jidduu seene. Jawaadee san gaafa ikraam addaa ba'an san ilmoo tana daa'ima fudhadhuu deemaan jiini. Mee akkamin namni kana nama godha rabbi Takkaa sodaadhu. harmatti kan itee beektaa. Yaa abbayti afaan kana guutuun na bilcheesse dooniif hin dubbadhu bakki tun guutuun jiruu nan jirtu immoo nuchuu tana ofirraa ol qabee. Eenyu? Namni akkamitti kana nama godha furmaatee. Namni akkamitti kana nama godha dhahicha ala kanattis mukaan na dhoyte. Muka kan- Namni akkamitti kana nama godha qaama kana guutuu akkamitti kana nama godha namni nama dee. Ganaa si godhu taasisa. Haa taa kan mana dhukkubbii namni akkamitti kana nama godha mee namni maraattuu Qacceel agarsiisa mataa. Mee akkamitti kana nama godha bineensa kana Ganaa gargar siin keesse. godhaa siin jedhe. Ganaa siin godhe. Akkamitti kana godha qaama. Kanaaf ooteemi. Kanaaf ooteemi. Ol qabii agarsiisa sis. Akkamitti sana dhiise Guutuu sanii sirraa yaasee hordoftoota akkana si agarsiisa. Akkaan si godhu akkaan si godhu san kaa. Akkamitti sibiila kanaan akkana nama godha Nagaan namni si godhe akkamitti nama godha si jedhe. Ati akkana. kamitti ganda teessee anaaf sharxattee anaaf dhaadatte. Mee caalummaa Deeffadhu sanumaa siin jechuudha. jaa. Deeffadhu. Caalaa fi jinni. Akka namni agarreef hin deeffadhaa namni si arkee jira akkati kana godhu jiru. Maaliin si godhan sin tuqan sin tuqan. Ani waan takka sin godhu. Rabbii juwaadee si kaase Haa bakkaan tun si na daran akkaan tan akkaan Akkana akkanatti si bubuqqisa. Akkanatti silaa si bubuqqisa laa. Harkaan nama qunxuuxuu dhiiseetiin jiran. Duba ammaa harkaan jiru nan jiru makkana Dantaa mataa keetiitiin sin jee farada maaltuma mana keetii farada akkanaatiitu ilmaan kee gabuu keessa jaarsa gabuu keessa. Xayixamee. Bagaan si cafaqe. Faradaatee si cafaqe. Maali? Faradaatii Yoo. yaa qaama kana. Gootan? Eh? Qaamni kun guutuun jiru. Goota walii Jawaad galtee. intala tun najjeessu jirti. Maal waliin nu dhiiftee deemtaa? Si lubbuun irraa baasu jirti. Alhamdulillah maal tana fayyee Mee akka isin qaama kana goote isin garsaa gattaa kottu. Oo furmaate. Garsiisi. Mee warra lamaa takka sadii gaafadhaati. Jibataan narra rafee akkuma ol deemutti. Rafisi deebisi. Waan jibata rafise. Rafisi. Anaa gaafataa kee. Raffisi ati deemi micaa jawaadee fi jawaadeen haa taa'u. Akka bita waa. Waan takka hin barbaadu. Dawaadhaa waan takka hin barbaadu. Jawaadee akka isin qaama kana goote Jawaadeen mataa qabattaa. Amma akka maal jirte maal? Daara kana hunda nama saasiftee asii waan kanaan qaama kana guutuun akkatti kun jirtu tun jiruun hin jirtu mee birraa alqabiyaan si garse mataa qabatta akka isin na godhu jirtu. Mee siin garse waan qabatamaa Ni baaftaa. waan qabatamaati si garse isin na godhu Intala jirtu. sani baasaa hin jedhu adii waan takka naan hin jiru ni baasa. Ani intala barbaadu hin jiru. Intala irraa maal hin qaba? Intala miti. Laa ayyoo qabdi isiin intala san bira inni bar intala nama dhala san bira dheeyte san nagarsiiste. Ummata marii hojii ta'an san nagarsiifti. Ummata san mana isaanii nagarsiista. Sa qaamni guutuun akkana na balbala bineensa kun nama balbalchaan adii isa kaasa maal taate. Dhaabbuu ilmootinaa raffisee dhufaati. Obboleettii nagarsiistaan. Wayi yaa Rabbi. Akkana qaama kee fooniif gootee taa'uu fi Ammaa qaamni kee jiruun hin jiru maaliin qaama kee akkana fooniif gootee taa'uu fi Amma kottee tana kophee fitti cikaa hin danda'u quba kana. basirraa hin muruu ta'a. Haya taa'e qaamma sittiin Taa'ee siin jedhee himinatti himinatti siin jedhee himinatti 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 godhateeti. Haya taa'e kaasa maal taate afaan hin nagaafadhu kaa. Afaan kam? Afaan dhiiseetiin jira. Bakaakni nama akka keetii kanatti hin godhamu. Sa taa'e kaa. Sa sittiin himaa haya taa'e ayyi sittiin himaa na dhiisi. Narraa hafuura na furachiisi rabbi Hafuura maali? sodaatu. Us. Himiin siin jedhe. Himiin siin jedhe. Hafuura fura. Him. Hafuura fudhadhaa taa'e kaa. Us. Him. Him. Himiin siin jedhe. Us. Us. Him. Allah taa'e. Ni himtaa him. Kalaas jedhanii nama Haa him. gadhiisi. Bakka jirani. Si gadi hin dhiisu. Siifin himaa na gadhiisi. Si gadi hin dhiisu jedhe. Bakka jiran siifin himaa na Amma gadhiisi. him. Otoo Manuma gele jatan dhaltee dhaqee laale malee isaan quban qabu na gadhiisi. Safurmaate dilan mara amma Hin dhadhabdee. qabu warra ammata. Duba kam na godhuu feetan. Si najjeesu. Ilmaan kii biraa si Si na teessana. najjeessa. Si najjeessa bara. Ile galgala ilmaan kiyya kanaa waliin agarree. Ila galgala faradaa kutte. Faradaa maaliif hin deemesa? Namaan laalu deeme. Caalaan takkaa ruusaaf mana namaa ulaarra taa'ee timaatimii fi shunkurtaa waliin kanneen. Ati immoo ganaa hammaa makiyyarii. Amma ogdaara Bunaa fi ganama ganama gisee lafarraa kaate bishaan oogiftee ammaa manuu kaayuu qabda. Way waa fitinaan na. Akkaan jeeti. Ni himtamoo hin himtu. Mee ta'e bichaa ta'e mee jawaade akkasiin qaama kiyya kana kadhabaa kana samaan nagartee wanta talaali akkasiin qaama kiyya kana godhu jirtu waan kanaan akkana goote miila kana hunda kophee fi kaa'uu danda'u laal qoba kana akkanatti Qoyii qoon riichi. deesu. Miila Kophee kanaa fi bakka seen dhaboo jiru. Nagarsiiftamoo ammallee ni deema. Yoo manqanaa mita biraa si dabalamaa. Samaan na dabalta Ni jawaade himtaa dhiisaa hamaa natti. taate. Nanni himtaa. An daleedotiyyaan caalaani eedotaa fi miidhaginaa osoo san dhiisi bakka gurbaan san jiru nanni himtaa. Gurbaa kamiin sitti himata jawaade maal taate? Wa'ada kakattan san wa'ada cubbuuti. Baakooraa qabatanii Nanni namni himtaa. kam malee kakatame. Nanni himtaa. Yaa bojoolee tiyyatti hin deemaan adiisaa lubbuun Abadan atti hin gattu guraarinaa. ijoolletti. Duba kamiin tana Karaa ajjeeftanii? asumatti haqa rabbii himuu teessi. Himinatti. Hayeen adiisaa wani nani mun jirtu. Furmaata inni irraa buutee ati irratti hin dabrin. Furmaata hedduun nin bu'a. Laan bu'ii lalaa asummaan Siifummaa as taa'u hedduun hin dhaabbadhamu. Laa isiin achuma Isin teessu jirtu bakka jirtu isiin anuma teessu bakka jirtu. Haa teessu. Eh. Haa natti himi. Duba mee maaliin sitti hima? Natti himi. Nageessitaa. Mana gartee shiree hixatu jirtan san nanni himtaa. Samaatti hin beeka bakka Natti isaan jiran himtu. waan godhu jiran maatti hin Natti beeka. himi. Akka agartutti fiidiyoo gartee watanallee nagayaaniin gaddiisa caalaa hadaraa wanti isin Akkana dhaammadu fiidiyoon obboleessa gidaara kiyya. masseetana na gadhiiftanii ala mana na baaddu. Ana obboleessa kiyya kabajaa guddoo waliin qaba naaf yaati. Dalayduu isaatii dalayduu maarraa atu agarte jeetii yaada fiidiyoos na agartee jirtaasi. Duba- Bilbilli kee cufaadha. Ammaan tana foorii yeroon ammaan tana jiru kanaan laayivii gadhiisa fiidiyoo tana dafii fiidiyoo tana hoggaanii fi dhageeffattee bakka jirtuu fiigaa nakkoottu mujrima shiftoota garee cubbuu saniin qabee jira. Akkuma laaltee agartuu mana kiyya ni beekta silaafoo waa'ee mana kiyya keessaatii. Bakka jirtuu hadaraa nakkoottuun siin jaa. Anaa gaddiisa chaanaaluma isirratti hin gaddiisa. Akka daleetuuti jen teenyis. Akkaanii fi hayni waa hunda olte natti himi nagayaan. Siif furmaata hedduun hin dhaabbadhu. Yookaan nagayaan Samaaliin hin sitti hima hin deebi'u. deeminii taa kaasa yoo Natti adeemtaa ni himta. jirtu. Intalti maqaan sittiin hima ayyee na dhiisi. Intalti nama qaama kana cirteen na fitte. Bakka isaan jiran manuma qofa agarsiisa. Annan nama Siin qabicha. garsiisa ayyee na ati hin deemin ati. Siif ilmaan kee nagaa wal jiraata. Intaltun na qaluu nutti waa xiqqashoo. Nageessita. Siin geessa bakka isaan jiran khalaas narraa dhorki intala. Nageessitaa miti. Furmaatee Harka narraa barbaadu dhorki. jira.